Lakki gorfamii gorfamii. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko, Amiin. Bubbiseetu darba. Dhahannaan onnee koo dabalee dabalee baay'een uxxirfadheem eenyutu na ilaalee? Godaannisa bule eenyutu quba qabaa? Inni nani hawwe bubbiseetu darba. Yoom rooba jedheen duumessa ilaala. Wanta jiru se'een duwwaasaas gulaala. Tasa simbirroonni halkan wacuu laata? Sammuun koo gowwaadha. Hawwiidhaaf na laata. Turi mee sammuu koo turi. Maaliif akkas taata? Jedheen tasgabbeessam didii natti waca. An deemuu dadhabeen man ta'e qocaa. Sammuun koo qajeelee anaan irraanfate. Yaabee darbannoo duumessas yorgate. Eessa gahuuf laata kan akkas dhiphate? Garam gahuuf laata kan akkas dhiphate? Barum baraan fiigee guguufeen as ga'e. Yoo manaamee fixee isa naaf faca'e. Ol jedhees fiigeera yoo dides jilbiibbii. Okkoleetan dhufe naaf haa ta'u adabbii. Abjuun kees hin tolle bishaan booruu daakta. Achi keessaas baatee takkaa qilee buuta. Deemus yoo dadhabde garaachumaan lootee biyya lafaa kanas walii galtee hin ceete. Maal ta'a osoo geesse iddoo gaafas feete. Anis atis rakkoo ofumaaf wal dhibna. Ciniinnaa garaatiin maaf akkas wal goonaa? Ani mimmaan boo'ee dhiiga si boochisuu maaltu fide maali sammuu wal sochoosu? Takkaa nun nuffineem inni nu bobbaasu. Mataan miila malee eessan lafa ejjetaa? Miilli yoo caccabe eenyutu isa baata? Dhagaan dhagaa irratti kufee yoo caccabu akka durii miti seecha abdiin qabu. Darbuun isaa safee innoo itti fufe. Dubbachuus dadhabee afaan koo hidhame. Miirri dubbii kootis mallattoodhaan ta'ee dhume barri kootis kunoo narra ga'e. Dhume yeroon kootis kunoo narra ga'e. Ijji koos deebitee galte qola isheetti. Arrabni koos goge afuu koot duwwaatti. Raawwachuuf jedhaaree kana booda hin jiru. Asumaa nan hafaa osuman kirkiruu. Na fudhachuuf jedhaam kunoo natti fiigaa. Foon koo kukkutee lafee koos na diigaa. Na qaqqabe maaloo na nyaachuudhaaf jedha qofaa koo hin danda'u. Ani maalin godha? Sammuutti deebi'ee yommuun of ilaalu nama fayyaas ta'ee gaafan mammadaalu. Edaa wanti hunduu bubbiseetuu darba. Akkasitti na fuqqilees taanan tabba. Doonicha keessadha inni abbaan doonichaa rafeetu hin se'inaa kaasaa miinu oolcha. Maaf hin callistanuu inni haa dubbatu. Isaaf yeroo kennaa inni haa hojjetu. Bokkaanis yoo roobe lolaan dhangala'ee dambaliin utaalus hanga fiixee ga'ee bu'uurri ishee kattaa mataan ishee jabaata. Doonichi hin kufu namni maaf watwaata. Rakkootu rakkoo fide maaf taana rakkoo haalumti hundinuu uummatatti sookkoo akka sanaa ka'ee waan tokkoyyuu nille of tuulummaan baanan isa buuse qilee. Harma ishee ciniintee yoo cabsites miila ilkaan kee akkamiin ciniina sibiila. Yaadii namee obsi isheen mo'attuudha. Lafa miti isheen jiraattuu samiidha. Dhiiga isaan hundooftem akka salphaan miti. Abdiidhaan jiraanna hin sodaannu nuti. Dubbii namootaatiin takka nama daalamtu. Kiristoostu eegaa gonka hin diigamtu. Yaa mana koo barii an siin alan beeku. Dhaabannoon koo si'i anaan kan akeeku. Daa'imummaa keenyan sitti galle kooluu hin qabnu iddoo biraa kan jireenyaaf tolu. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Lakki gorfamee gorfamee anamaa gorfamee lakki gorfamee gorfamee anamaa gorfamee abaaboo har'aa bor biyyoodhumaa.